Ameerikaan baaba jahannam ofitti bante. Baaba jahannam. Jahannamii duniyaa ta akiraan dhayne. Baaba jahannam ofitti bante. Baaba jahannam ka isiin ofitti bante kana eenyuttu cufa amma? Tiraap waan jedhu Tiraap daqiiqaan amma seenaa jiru kana keessatti Tiraap waan jedhu Iiraan wajjin nagaa haa buufnu jedhe wallah. Lemmaa jette Tiraap yoo jettaniin warri Ameerikaa jettetti bilbilaa an keessa hin jiru. Ummanni Islaama taate qadiyyaan kun nu laalchifti akkuma addunyattu addunyaa laalchifti. Rakkinni addunyaa rakkinna kenna rakkinni kenna rakkinna addunyaati. Kun uumama Rabbiin lafa kaa'e. Argite? Eegasii xaa'irraa kanaan taphataa dhayxee kaleessa Saarukaan isinii maxxanse innaa minal mujrimiina muntaqimuun jedha saaruu argite. Duyda duubaan ti seene xaayiraa jara. Duyda duubaan saaruka argite ana maxxanse achirratti. Ameerikaa jechuun dimokiraasiin isiin kennitu eenyuu fi nama isii gabbaru qofa. Nama isii ol ammoo istiraatiijii jijjiiree sammuu isii olitti deemuu hedu tokko chanayyamtu. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على كاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأذكى التسليم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحييكم بتهية الإسلام وبتهية أهل الجنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم بتهية لغة أورومو. Jirtu, nagaa qabdu, fayyaa keessanii akkami? Baga jiraattanii. Guyyaa har'aa, guyyaa iidaa, guyyaa kabajamaa, guyyaa ulfinnaa, baga Rabbi isiniin gahe. Baga Rabbiin ji'a kana, ji'a milkii, ji'a kabajaa, ji'a ulfinnaa, ji'a jaalalaa, ji'a nageenyaa Rabbi isinii haa taasisu. Soomana keessan ka isin soomtan kaaliin isinirra haa qeebalu. Halkan isin dhaabattan kulli rukuu'a, sujuuda, kulli shay waan isin kadhattan kulli Rabbi isinii haa awwaatu. Sababa isin dhaabataat bultaniin ka dhaabataa hin bulin illee Rabbi haa milkeessu. Uhayyiikum bitahiyyati islaam, tahiyya askariyyaa isinin jedhe. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Har'an tana tahliilli ni barbaachisa. Ladim miidiyaa kanarra waa baay'ee waan deemu argina. Waan kanarratti ammoo haqiiqaa jirtu dubbachuun dirqama. Akkamitti deemte addunyaan jechuu isinii hallala. Da'waa qofaa miti, Rabbiin siyaasaa yoon beekin da'waa maan godhinati. Bismillaahi. Addunyaan tun nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, sahaabaa rasuulaallee siyaasaan jiraatan. Wanni du'aayin bakka ga'e tokkochi hin jiru. Shabakaan networkii naa dabee jira wallaahi, subhaanallah. Networkii hin ciccita. Bakka an jedhu irratti an dhaloota kiyyarraa waggaa 40f deema. Seena yoo jedhe manguddoo naan jettani. Harama kanarra maal irratti guddadhe beeytani? Allahumma ani an nama qeeqaa miti, kun haqiiqaa jiru dubbadha. Haqiiqaa jiru ka dubbadhu irratti ammoo abbaan feete natti duultee, abbaan feete waanaan jette, laa makaana. Kanaaf laa makaana, kanaaf bootaan qabu ani. Haqa jirtu ammoo ni dubbadha. Akka diiniin kun tijaaraa itti ta'e, daldala daldala itti ta'e ammoo hin dubbadhaan. Jayyidan kana waan Rabbiin dubbadhu naan jedhu. Allahumma harrir Masjid al-Aqsa al-Mubaarak yeroo jennu maal jechuudha? Du'aayii tana bira taa'i hallali matama keeti. Binti ilaal. Allahumma harrir Masjid al-Aqsa al-Mubaarak, haramarraa, Madiinarraa masjidni kulliin ni kadhataami. Maal jechuu? Yoo atsiin hin harraramin Masjidni Aqsa, shayxaanattu harrara. Wayta kana isin banii Nabi Muhammad fakkaattammoo banii Nabiyyallaahi eenyu? Muusaa fakkaattan. Fazhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun hin jenne jar. Istiraatiijii du'aadha. Du'aayin sochii osoo hin qabne Rabbiin loli jechuuniin sirrii miti. Warri Masjidul Aqsaa guyyaa 20 amma eega cufame. Barana taraawiya tahajjudni tokko keessa hin jiru Masjidul Aqsaa agartan marti keessan. Osoo masjid Beeytullaahi Haramiin illee akkana ta'e nam tokko hin falmatu afaan malee. Du'aayiin tun du'aayii nyaatanii dhuganiituma Allaahumma harrir maqsi akkanatti hin banamne. Iqra seenaa Salahaddiin al-Ayyuubii qara'i. Seenaa Salahaddiin al-Ayyuubii. Ummatoota duraan fatii Makka fatii Beeytal Maqdas dalage qara'i. Taarika isaanii wayita qaraate du'aayiin banammoo qophaayanii banan jechuu qophaayi kana beeki. Du'aayii qofaan mataan hin duuchina. Amma wanni deemaa jiru Ameerikaan imbiraatooriyyummaa ofii mul'isuuf. Isiin Ameerikaa jechuun dimokiraasiin isiin kennitu eenyuu fi nama isii gabbaru qofa. Nama isii ol ammoo istiraatiijii jijjiiree sammuu isii olitti deemuu hedu tokkocha nayyamtu. Ashabbaarii itti baafte. Ashabbaariin isii baase ammoo hin jiru. Addunyaarra raqmiin tokko ashabbaariin yoo dhugaa jettanii fudhattan Ameerikaa raayitii fudhu. Veetinaamiin meeqa ajjeefte? Veetinaamota gaafadhu nama 2 miliyoona fi wayi dhaban. Veetinaam waraana Ameerikaati. Jappaan lola addunyaa lammaffaa irratti namni nukureelaan hawaasa akka jiru dammare Ameerikaa. Afgaanistaan idaa ashara Istanbar Eeyluul maal dalayde gaafadha. Nama 1 miliyoona fi meeqa lafarraa dhabamsiifte. Achirraa Iraaqitti ay deebite. Nama miliyoona Madiinaa Kalluujaa, Ramaadii, Alqaa'im, Attalaafar seenaa kana qarai. Kana bimaa Kaalid akkana ta'e maaliin Umar Alfaaruq akkana godhe. Kunniin imbiraatoora warra taarika ofiitii fi seenaa ofii kabajee haga ammaa si qaraasu. Atillee dhalchituu hin ta'in dubbadhu seenaa. Seenaa san ammoo akkaataa itti mirga keetiin eegdutti jijjiiruun badii hin qabu. Yeroo keetiin jechuudha. Kuffifte. Mazbahatu Muusaa Qal'aa hin dagadhu ana amma Mazbahatu Muusaa Qal'aa Afgaanistaan keessatti kana irraan beeytan kaa yoo kana irraan beeyin miidiyaa irratti bayanii amma ulamaa'iin gugurdaan akka dadoofaa tahiyya askariya ulamaa gugurdaa sanada kitaaba kullii beeku. Wallaahi al'aziim yakfii annahum yaquuluuna laa ilaaha illallahu Muhammadun rasuulullahi jechuu isaaniitiif ummanni sun tuqamuu hin jiru jedhe. Ulamaan dadotti fakkaatu amma addunyaa tanarra balala yoo soytan. Xixiqqoo rabba asirra yaatee shi'aa baalee jechuun hin iyyina. Nam tokko gurra isin hin qabu kun. Yeroo keessan hin fixinaa masjida keessatti aamin. Limaada beektu? Limaada namni gurra isin hin qabu. Namni isin bira dabree jira bar. Mazhaba isin olii gadi cambitan garana cambitan garana cambitan iyyitan maalii kan lama kaana tanaaf. Maa huwa istiraatiijii mustaqballi ummata islaamaa maali jechuu aalamni fadaa gubbaa jira. Asumaa shiroo dhuge walla shi'aa raafidaa yoom shi'aa raafidaa aqiidaa isii qarqaaraa jennenu. Takkaallee hin jenne hin qarqaarullee walaakin miidhamaadha ummanni sun. Miidhamaadha. Isaan sun kararraa yoo goran argitanii ana bisa'alukum su'aal. Gaafii isin gaafii kanaaf deebii deebisaa. Su'uudiin akka fakkii kiyyatti aqiidaa kennaa fi aqiidaan su'uudii tokko kun dhugaa yoo dubbanne aqiidaa kennaa fi aqiidaan su'uudii tokko. Aqiidaan kennaa fi aqiidaan su'uudii tokko. Nahnu uzmaa fi sharqil awsat jetti. Saarukan meeqa itti darbite Iraan takkatti himaa ittiin deebisina. Allahumma alayka birrawaafida. Kulli maanu du'aayi. Du'aayi. Limaadhaa ibtalaahumullahu rabbiin isaan mokkoree jira. Isin warri su'uudiirraa iyyitan kun wayita waan isiinu dubbannu wayita daansi mishitiin achi seenee bes laagos hin godhanii akka wanna itti daansii itti banan san guyyaa tokko gabbaatanii maan dubbatina shorbaaf sadaqaa achi guurattaniif iyyitan malee amantaaf hin iyyitan ammallee ni beekaani ni beeka shorbaaf wannaafi malee waan achirraa sadaqaa fi sabiilillaahi malee amantaaf hin iyyitaniif amantaaf ka iyyitan silaa Falasxiini wajjin dhaabattan osoo dhiirummaa qabaattanii osoo dhugaan gadi dhaabattanii isin kun jijjiirame mazbahatu Muusaa qal'a Afgaanistaaniin keessa waraana Ameerikaa kaleessaan isinii maxxansisan dhagaye maal dalagan beektaa ummata hidhatti ol naqanii ummata mazbahatu Muusaa qal'a taariikni dheeraadha amma keessa seeneen dubbadhu Afgaanistaaniin Ameerikaan maa adda deebitee hin dubbatin maa adda lolin hilfu shamaal ilaa xalasiji neetoo dowlaa 45 loleen Afgaanistaaniin qofti dowlaa 45 loleen mazbahatu Muusaa qal'aa keessatti tokko qur'aana fidee waraana Ameerikaa irraa qur'aana fidee ummata hidhaa jiru fuulduratti hammaama irraa ol buqqisee qur'aana keessa kaa'e sajjil taarik walaa haraj kana irraan beeytan isin ummata kana gubuuf. Nawaawii Afgaanistaan jedhii barreessi ilaali. Nukureela Afgaanistaan jedhii ilaali. Argite Qur'aana keessa kaa'i. Ummanni hidhaa jiru sihi shorbaa dhuge kanaa miti. Argite? Ummanni hidhaa jiru waan kana laalee maal dalagan? Hidhaa keessatti namni tokko shintibeetii akka hin seenne jedhan. Booppoo nyaata ittiin nuuf fidanitti marti kennaa waan kana lafa haa kennu jedhan. Waan san maqaan dhawan amma hin haqqiftani. Argite? Waan kana lafa haa kennu jedhan. Wanni sun wayita pooppoo keessa gadi taa'anii gadi taa'anii jedhan waraanticha san waraanticha qur'aana achi keessa kaa'e san nyaata fideefii dhufe. Ha? Nyaata wayita inni balbala banee itti achi hiixatu waan san gubbarraan gadi naqan mana hidhaa keessa. Waan san hin beeytanii mikafuurri isaa qufaa amma amma isin qabsiisu sun ka garaa keessa baatamee deemu san. Nawaawii afga waraanni Ameerikaa ka gubbaa eegu mana hidhaa gut jedhaniin nama torbattu islaama'e guyyaa san. Maal ummanni hidhaa keessa jiru ka akkanatti waan sodaanne jedhanii namni 70 si yoo ija sitti babaasanuun albaata. Ija yoo sitti babaasan albaata. Sii galaami Nawaawii Afgaanistaan jedhama. Taarika sanirraa deemee as geenne. Ameerikaan amma istiraatiijiin isiin lola ittiin barbaadde Iraaniin daydee rukuttee Abu Mus'ab isinii hallalee jira. Abu Mus'ab tahaliila isin yoo Ameerikaan barana lola kanarratti hin kufin lammata waan tahaliilaan dubbadhu. Maal seete? Amma ay deebinee yoo laalle waa hedduu hallallee tahaliila wannatti isinii dabra jechuudha nama waa hedduu. Indunuusiyaan nama 285,000,000 baay'inni ummata isii parsantii dhibbarraa harki 95 tuqaa wayi ahlu sunnaadha. Eeksii bu'aan qabdu shorbaadha. Parsantii dhibbarraa harki 95 tuqaa wayi ummata islaamaa ahlu sunnaadha. Bu'aan qabdu eksiidha. Bangalaadesh nama 185,000,000 parsantii dhibbarraa harki 98 muslima sunnaadha. Eksiidha bu'aan qabdu. Paakistaan nama 200,000,000 baay'inni isaanii parsantii dhibbarraa harki 90 muslima sunnaadha. Eksiidha bu'aan qabdu. Isinii galaame haasofni kun akkaan isinii haa ga'u. Su'uudiin nama 30,000,000 wayi ahlu sunnaadha ramzii rasuulli keenya irraa bahe sallallahu alaihi wasallam eksiidha bu'aan qabdu. Masriin 80,000,000 wayi yookiin 90,000,000 wayi baay'inni isaanii parsantii dhibbarraa harki 95 tuqaa wayi ummata sunniiti eksiidha bu'aan qabdu. Maal jechuudha isin? Na ummatoota baay'ee jechuun uf dhadhaatu kana qofa dubbadhe. Bu'aan qabdu. Bu'aan qabdu. Maal fa'a? Nyaachuu, dhuguu, dhalchuu. Osoo uummanni kun raga qabaate masjidul aqsaan cufamee akkanatti hin taa'u sila. Eksiidha. Du'aayii qofaan ammoo ummata islaamaa duuchuu, ummata islaamaa cinquun hin barbaachisu. Haqiiqaa jiru dubbannee walumaan jiraachuutu bareeda anillee isin keessaa jechuudha. Ameerikaan ummata kana madaaltee Israa'el 5 miliyoona yookiin 6 miliyoona baay'inni isaanii. Wannummaa Yahudaa jedhamu addunyaa irratti 25 miliyoona Yahudama wanni jedhamu. 25 miliyoona qofa. Baay'inni Oromoon geettu Yahuda wanni jedhamu. Addunyaa kana irratti 25 miliyoona san biran tartu. Namni 25 miliyoona nama 8 biliyoona bulcha. 8 biliyoona. 8 biliyoona bulchaa addunyaa. Namni 25 miliyoona. Walaa tanaaza'u fatafshalu watadhahaba riihukum wasbiru. In kun qur'aanni isin hin galle ka ittiin dhalchitan fassartanii qofa hedduun keessan haqiiqaa yoo dubbanne qur'aanni kun isin hin galle jaraa gale jaraa gale hunna lahum taarik lahum hadaara qoratanii waan kana akkamitti bakka kana geenne iktisaadiyyan siyaasiyyan teknooloojiyan thaqaafiyyan mabda'iyyan istiraatiijiyyan fi kulli shay ijtimaa'iyyan kulli shay'ii dalaganii eegasii kitaaba George Washington qaraa akka Ameerikaa fakkirii maal akka inni kitaabni sun dubbatu wallahi tastagribuun antum maadha qur'aana akkana jiru kabajamaa ulfaataa kana baattee ati ittiin dhalchuun ati ummata nabi Muhammad rabbii siin hin jedhu ummata kiyya siin hin jedhu nabiin kenna osoo akka ati jirtu kana si arge si waakkata sima kana dargaggeessaa jaarsa kulli waan duniyaa tanarra jiru anillee isin keessa ka jiru Ameerikaan Shi'aa nama 250,000,000tti kaati. 250,000,000, 100,000,000 qofa, 150,000,000 haga ammaa lola seene itti kaate. Ati maal dalagu gadi taate? Yoo gad deebite Suuriyaa waan godhan, Suuriyaa maalii gootee Shi'aan, ati maal taate wayita san yoo siin jedhan irraan beektu. Limaadaa beekta? Limaadha beekta? Suuriyaan tunuu sirrii hin jirtu. Ani irraa hallalaa ture, maddii dhaabataa ture. Kaleessa wayita Raashiyaan akkasitti jeettii fiddee, Iraan hin qabdu war jeettii. La Raashiyaan tun jeettii akkanatti fiddee dammartee dammartee Halabiin, Laadiqiyyaa, Deeruzuur, Qast, Dimishqaan, Riifu Dimishqaa, Dar'aa, Dar Albalad, Suweeydaa akkasitti Raashiyaan dubartii wajjin gubdu. Raashiyaan alaaqaa godhattee amma ziyaartee Iraaniin ammoo ooddi. Namni aadaan isii guddaan ammoo ummata Israa'el kana. Ummata badaa. Kana kuni istiraatiijii warra du'ee qofa. Kun tahliilli nama tokkoon ququ haqiiqaa jirtu qofa dubbatama jechuudha. Amma lolli ka'e itti seenna amma tahliila kenna. Lolli ka'e Ameerikaa fi Israa'eltu qabsiise lola kana. Istikbaaraanni isii osoo hin tolchin itti duudan. Itti duudan. Itti duudan madiinni Hormuz cufaadha. Cufaa. Cufaa. Madiinni Hormuz cufamuun ammoo addunyaa kullii kasaaran naqaa jira. Bitiroolli addunyaa kullii osoo bahuu hin ta'in ihtiyaaxii duraan naqatanii qaban isa dhugaa jiran. Yoo ihtiyaaxii sassaabate intahaa qadiyyaan. Fincaaniin ooftanii makiinaa saniin booda fincaaniin hin ooftan jechuudha. Cufte. Ameerikaan ani quwwaa uzmaadha, quwwaa aalamaati, wallaahi billaa nu imbiraatooraa jettu Faransaay. Hilfu shamaali al-atlasiyyi neetoo. Kulli dawla ma xariiqa mamarrii Hormuz ani fayyadamu 1% isin qofa fayyadama. Na wajjin lola kana seenaa jette imbiraatoora ka quwwaa uzmaadha. Waan ati dadhabde kana nu keessa hin seennu jedhan. Iiraaniin gadi nuu dhiisi madiiqa Hormuz nu lola keessa hin jirru jennaaniin ani waan lolatti jiruuf maqaa doonii takkaatiin doolaara 2 miliyoona dabarfadhaa jette. Kuni Qur'aanaa bara hattaa yu'uxul jizyata an yadin wa hum saagiruun. Doonii takka dabarfachuuf betroola magaalaa keessan fiduuf doolaara 2 miliyoona madiiqa Hormuz irratti. كيف الآن أمور تمشي؟ تمشي نفس المكان. ها؟ قوائن أمريكا شرق الأوسط إن كيس جرو tokkochi hin dhaabatu خلاص انتهى qadiyyaan isaa. تدمير. Kulliin isaa ciisee jira. Kulliin fudha Abu Musabtu siin jedhe kan. Doonii Ameerikaan doonii Ameerikaan doonii ati karaa wannaatiin deemtu tanaa miti. Doonii Ameerikaa sitti hima. حاملة الطائرات George Washington ta'isiin guyyaa ji'a tokko Ameerikarraa fuutee xaa'iraa 100 itti feetee usxuula hagas ga'u ji'a tokko karaa ooftee biliyeena meeqa doolaara itti fixxee lola kana seensifte kasiraa hucce. Akka jarri godhataa jirtu bara kasaaruu inni godhatu fi sakiyyaami. Kasiraa hucce. Amma eessa deemaa jirti? Ameerikaa deemaa jirti. Maal jetti beektaa? Gubaan keessaan itti ka'e doonii kana markaba kana. Markaba kana gubaan keessaan itti ka'e gubaa namnummaan xabii'ii malee saaruun Iraan hin tuqne jetti. Eega gubaa xabii'ii taate ofirraa dhaamsan. Waraanumatti itti qabe jedhan tare sun. Warri Arabii waa barreessitan kun block isin godha. Arabiin takka hin barreessina. Arabiin takka hin barreessina. Warra Arabii qajeelaa bareedaa ila kuno ka akka Abdushakuur kana malee. Arabii original malee fedhan. Arabii shokolaataa shorbaan nyaattee ati barreessitu kan block asirraa gabbuunaa. Kasiraa hojii. Dooniin sun tane. Eessa ta'a beektaa kiiloomeetira dooniin tuuwwan eessa teetti? Silaa madiiqa Hormuz bahra Kaliijaa bahra Oomaan seentee lola kana Iraan warra rukutuu qabdi. Kiiloomeetira 100 huduuda Iraan irra. Kiiloomeetira 100 waraana hunuun irra. Kuni maal? Istiraatiijii iktisaadaa balleessa. Iktisaadni qabeenya Ameerikaa kiiloomeetira 100 dhaqee achi deebi'ees karaa kana deemu irratti rakkoo guddaadha. Kunillee bizinasa jalaa gubaa jira. Bizinasa jalaa gubaa jira. Ameerikaan istiraatiijiin isiin Iraaniin lolu warri amma shokolaataa Iraan haa dammaramtu, Iraan sima dammarama, wanni dammaramtu hin jiru. Iraan lolaa jirti. Aqaayida ofirraa lolaa jirti. Aqaayidni isii badee tolee dhiira. Jagna warra tararika qabu, warra hadaaraa qabu, warra taqaafaa qabu, warra mabda'a qabu, warra istiraatiijii qabu. Ati hedduun kee uffatuma uffata Iraanii uffatta. Sidaajaa Iraanii affataa. Sidaajaan amma addunyaa irratti baay'atu sidaajaa Iraanii fi Turkiyaati. Sidaajaa Iraanii afataa. Iida sidaajaa Iraan irra salaataa baateeti. Kulliin kee ufiisiin haa baddu jette. Hin ta'u. Ati waa dalagee eega si jarri haa badduutti kadhanna. Si galaami kun. Kun istiraatiijii to'am. Wanni Ameerikaan lola kana seenteen kulliin rafe. Kulliin isaa rafee jira. Wanni Ameerikaan lola kana seente kulliin isaa rafee jira. Dhibbarraa dhibba kun shuuriidha. Mootummaa jijjiiru, maalii godhu, inni kokokokoko kulliin keessa deemeen dubbadhu jechuudha. Maal haa dalaynu? Israa'el salphannee miti? Salphannee. Rakkoon nutti bu'ee miti? Gara baanuun haasoynu. Waa haa goonu. Marree wanna bakka betroola mahaxxaa Iraan Buushahar la Asfahaaniin haa rukunnu. Mahaxxaa Gaazaa, mahaxxaa Gaazaan kun Qaxarii walitti hidhaa jira. Mahaxxaa Gaazaa kana yoo rukunnee jenne ummanni hawaasni Gaaza yeroon qorraa Gaaza waan yoo dhabee jedhe sha'abitti gara garaa. Mahaxxaa kana haa rukunnu. An Ameerikaan an hin rukutu, dheengadda Israa'eliin dhaqii rukuti jetteeni mahaxxaa Gaazaa Asfahaaniin ka jiru gootee dhoyte xaayiraan. Gaazni dalagaa jira garuu baay'ee rukutte. Eegasii Iraanillee mahaxxaa Gaazaa muqaabila mahaxxaa Gaazaa Heeyfaa ija teessaniin argitan yoo isin mahaxxatti deebitan. Ha? Mahaxxatti deemtan. Anillee mahaxxaa. Kalas mahaxxaan dhayinaa. Ameerikan jedhe kana anaa miti. Mahaxxa irraa dhaabadhu jette. Mahaxxa irraa dhaabatan amma qara mahaxxaa Gaazaa qubuu hedani. Maal haa goonu? Bakka saaruunyi Iiraanii itti dalagamu bakka Nawaawii mahaxxaa Natanz jedhamtu haa rukunnu har'a. Dhuftee xaa'irraan Ameerikaa, xaa'iraan Israa'elii mahaxxaa Natanz qaw gootee rukutte maddii isaa. Daqiiqaa 30n dura Iiraanillee dhuftee eega isin mahaxxaatti yeroo rukuttan anillee mahaxxatu diimoona Nawaawii qumbala zarriyyaan meeqa keessa jiru? Qumbula zarriyyaan akka kubaraan askaraa jedhutti jahaatamni keessa jiru. Nama 49 haga amma warri mana gara gale jalaa guuraa jiran. Yoo isin mahaxxaa tiyya Nawaawii rukuttan haa kuwaan isin bira jira jetteen cufte jedhi sanillee harka. Mahalli bunaa tahtiyyaa waan jedhamu saruka istiraatiijii jijjiirtee amma saruk Ameerikaan xaa'iraa F 35 ka jedhamu kana xaa'iraa laadaar hin kafshafne Ameerikaa qofattu dalaga. F 35 akbar xaa'iraa mutaxawwiraa fil caalam isittu dalagee Israa'elii qofaa kennite, nama biraatiin kennin. Ha? Argite? Eegasii xaa'iraa kanaan taphataa dhayxee kaleessa Saarukaan isinii maxxanse innaa minal mujrimiina muntaqimuun jedha saaruun argite. Duyda duubaan itti seene xaa'iraa jara. Duyda duubaan saaruka argite ana maxxanse achirratti. Innaa minal mujrimiina muntaqimuun jedhaa bar. Xaa'iraan illee fitfitii dhiifte amma akka dursanii miti. Lash jette. Amma F kamsa F sittata ashariin Israa'el dhuftee har'a tana Xaharaaniin gubbaa yoo isiin saaruka gadi dhiifte saaruqni innaa minal mujrimiina muntaqimuuniin lam Istiraatee aslihaa difaa'iyyaa liljawwi jedhama amma. Cuftee jirti kana. Mada ba'ad ammoo booda amma maaltu deemaa jira? Maaltu deemaa jira yoo jettan waan ajaa'ibattu deemaa jira. Daqiiqaa an amma seenaa jiru kana keessatti Tiraap waan jedhu Tiraap daqiiqaa an amma seenaa jiru kana keessatti Tiraap waan jedhu Iiraan wajjin nagaa haa buufnu jedhe wallah. Lemmaadhaa jette Tiraap yoo jettaniin warri Ameerikaa jettetti bilbilaa an keessa hin jiru. Daqiiqaa ammaa kana Iiraan wajjin nagaa haa buufnu. Kulliin shay'in jijjiirame. Saaruyni jijjiiramee jira istiraatiijiin isaa. Sijjiil Hijaaratan min sijjiil axnaana lama ka baatu taphataa jira Israa'eliin gubbaa. Tapha taphaatii miti bar. Tapha taphaatii mi bar. Sijjiil. Keybar. Keybar hin beeytanii? Gazwatu Keybar hin beeytanii? Ka rasuula kennaa hin beeytan kaa qaraatanii dhalchitanii isin. Keybar saaruka jedhamu ijaarte. Keybar. Saaruk shikin. Chicken. Isin shikinii ta nyaatan tana beeytan. Shikinii ta nyaatan tanaa miti. Tuniin shakaashank. Shikin. Saaruyni kana mararra badaa Saaruk Haaji Suleyman Qaasim. Suleyman Qaasimii. Irra badaa. Suleyman Qaasim. Yoo isiin asii saaruka Suleyman Qaasim gadi dhiifne jettu Israa'iiliin 5 miliyoonni marti goda jala seenu. Li'annahu asliha inshixaariyya bombii 30 40 baatee deema. Magaalaa irra gaherratti rooba jechuun bombiin soddommanuu bakka takka gadi duuddi facaatee magaalaa kanarratti. Mana 30rra yoo bu'e tadmiira. Saaruk inshira saaruka shan gadi dhiifti afur sadi kana qofa dalagaa jira amma. Amma wanni boru iftaan deemu hoo maali? Waan guddaadha. Tahliila Abuu Mus'ab kana hin jibbinaa. Jayyidan isinii haa galu. Jayyidan. Ani lola istinzaafaa lolti isiniin jedhe Iiraan. Lola istinzaafaa lola dheeressitu. Ameerikaa fi Israa'el daftee dhoytee ofirra garagaluu barbaadde sun hin ta'u. Lissaa yamshi. Haga isiin dadhabne harkaa kenninu jettutti Iiraantu balbala tana cufa. Dhibbarraa dhibba lola jara eegale Iiraan cufuu qabdi ammoo. Nama tokko jala lallabaan oolan ummanni. Xiqqarraa haga guddatti ijaaramaadha. Yoo kun du'e kaantu qabata. Yoo kun du'e kulli musaqqafa barataadha. Kulli musaqqafa barataadha. Bakka bu'u beeka, bakka deemu beeka. Mal hadafni isaa wayita ka duraatu irra badattu dhufa. Irra badaan nama. Waan kana ta'eef ummanni islaama taate Qadiyyaan kun nu laalchifti akkuma addunyattu addunyaa laalchifti. Rakkinni addunyaa rakkinna keenna rakkinni keenya rakkinna addunyaati. Kun uumama Rabbiin lafa kaaye. Ameerikaan baaba jahannam ofitti bante. Baaba jahannam. Jahannamii duniyaa ta akiraan dhayne. Baaba jahannam ofitti bante. Baaba jahannam ka isiin ofitti bante kana eenyuttu cufa amma? Eenyuttu cufa? Amma eega badhee kanaa dadhabbii kennitanii dandeettiin guddaa isiniin kennin jettee Ingilizillee lola kana seennu fi lola hin seennu. Qaa'idaa deegoo maalii jedhamu kana kiiloomeetira 4000 Iraan irraa fagaatti waraana Ameerikaatii kennite. Har'a saaruka lama sijjiltu dhaqee achi. Saaruka lama kiiloomeetira 4000 fi muhiix ilhaadii akkanatti deemaa jira lolli. Lola deemaa jiru kana keessatti ammoo waa baay'attu bada waa baay'attu tola. Ameerikaan eenyummaa ofii maalummaa ofii argitee jirti. Chaayinaan illee waan Ameerikaan taate argitee jirti. Bas Iraan lola kana keessaa najjahatee baatee jennaan lola kana keessaa waa baay'ee jijjiirama sharqul awsaxiin keessatti. Ati hima du'aa hima kan lammiruhum yaa rabbi qabii yaa rabbi qabii jarri hin qabamtu anas siin jedhe. Yoo nama taate waan jarri dalaydu dalagi. Taarika nabii keenna alayhi salaatu wassalaam, taarika sahaabaa rasuulaa ka akka Umar ibn Khaxxaab fa'a dalagi. Ha? Dalagi. Kana yoo taate rabbi si wajjin dhaabata. Yookiin ammoo dayyuusa akkanumaan arrabumaan koomanti nama arrabsu. Ka badhee gahetti du'aayimaan lafa fixu kana rabbi waliin hin jiru. Ummata dhiira wajjin jira, ummata haqaa, ummata dhugaan dhaabatu wajjin rabbi. Subhaanallah. Kana waan ta'eef istiraatiijiin lolaa deemaa jira. Madiinni Hormuz kalas. Ameerikaan waraana Mariins nama 2500 fiddee jirti Jaappaan irraa. Limaadha wayita isaan ay gayan isinii hallala. Deemaa jira waraana 2000 fi torban kana keessan gayaa waraana 2500 waraana irra badaa lolaa waraana 2500 fidde. 2500 wanni isin fidduuf inzaal jawwee waan jedhamu jira. Bakka lukaan dhaquu hin dandeenye jeettiin ayyar walladii jedhan san gadi buusanii argite ayyurwalladii jedhan san gadi buusanii bakka san qabachuu hal Iiraan dachiin Iiraan masa'aan Iiraan waan san sama'aatii fi mala yumkin kun istislaama jedhama. Istislaama harka kennuu jedha, tadmiira jedha, tanqiila jedha, tahriiqa jedhama kun. Intihaar jedhama kun. Kun isin haa galu hin danda'amu. Amma karaan barbaachisu karaan barbaachisu karaan barbaachisu takkattiin xaawulaa awwala korteerraa gadi duuddee nagaha buuftee addunyaan nagahaan taa'u. Ani waan istigraaba natti ta'e kana keessaa yoo dowlaa Arabaatii fi Itoophiyaa walitti fidan nama samaawaataa fi dachii walitti harkise. Taarika namaan balleessinaa. Waraanni Itoophiyaa akka mujaahidatti lola. Wallaahi mee taazzabaa zorraf jennaan anqaxaaqqaxa. Anqaxaaqqaxee lola waraanni Itoophiyaa. Wallaahi. Huquuy mee dowlammaan takka Itoophiyaa haaddaddee dhooytee mee addunyaa kana irratti taarika kana irratti baradha. Takka waraanni Itoophiyaa harka kenne jechaa dhageettan nama miliyoon akka Hamaas kana dhumata. Waraanni Itoophiyaa walaakin ta Arabaatu shiroon ta qabeenya qabdu waan mara qabdu islaamummaallee kuffiftee ofiillee kuftee dhalchitee Ummata Islaamaa qofa kuffisuu malee maal bu'aan isii qabdu? Osoo meeshaa isiin qabdu san, qabeenya isiin qabdu san Itoophiyaa as kennanii, waraana Itoophiyaatti as kennanii nurraa dhooggaa jedhaniini. Iiraanii miti Ameerikaan hin addaddu wallahi. Jeettii amma Ameerikaan qabdu tana qabeenyi jiraatee osoo waraanni Itoophiyaa qabaate ambaraatoora alamaati. Kuni fakri waan isin ittiin boonuu qabdan. Mee qiimama masriin tuffaa qabda fida qiimama iyyansa malee. Amalta yaa aamme ma yanfa ishkeedha kuni ma yanfa alhan. Kana lolli akkana deemaa jira guyyaa lolli dhumatu keessatti haflaa goonaa Ameerikaan qodaa bantee jirti Iiraantu itti cufa qodaa baname kana kurree Iiraantu itti qadaadaa Eshi lola kana waan fide isin himu awwalan bitiroola Iiraanirra uquubattu jira. Kookabiin jedhan sun kookabii moo maal? Amma Ameerikaan kaleessa gurguradhaa jetteen hayyamne. Maaliif beektanii? Hin deemaa jiru. Raashiyaa irra kookabbittu jira. Gurguradhaa jettee nama bitiroola waan ta'aa jiru argite jechuudha. Kana waan ta'eef lola kanarratti lola Sheek Hamid Kishkii waan jedhan aalimni guddichi Masrii sujuuda irratti du'e ka ijoollee osoo waa dhaamu hin du'in sun ka osoo aadu hin tu'in sun sujuuda irratti du'e aalimni guddicha Asadul Minbar jedhee ulamaamni lafa kaa'e sun bayna Ameerikaa wa Iiraan harbun diiniyyaa wa harbun aqaa'idiyyaa jedhee lafa kaa'e. Abboo osoo kutbama masiidarra namni akkasii sun jedhaate yaa ilaahii yaa mootii arda sama maal jedhe beektaa walaa suufiyyaa walaa ikwaaniyyaa walaa salafiyyaa walaa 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 laa utrukuu haadhihi almawdu'a kafaakum jedhe wajaahiduu fillaahi haqqa jihaadihi huwa ijtabaakum huwa sammaakum almuslimiina خلاص هكذا انتهت القضية قضية عند الله إسلاما والله والقوقوني والچچرة إما جري عمر المختار اللي جران لينش ليبيا سن Umar al-Mukhtar lahu taarik qatala al-Ixaaliyiin alladhiina yuqaatiluuna bixaa'iraati waddabaabaat bilfursaan 20 caaman. Maadhaa qaaluu lahu? Maal jedhanii itti dhufanii beeytanii? Yaa Umar al-Mukhtaan, bar Liibiyaan Ixaaliyaan badduudha, warra akka kiyyattu jedhaan. Warri alba'u kun warra akka kiyyaa kanattu jedhaan. Laal, warri cinqaa maal jedhaan beeytani? Ixaaliyaan badduudha, wallaahi Umar nu ficcisiifte bara akka yayyitti nama cirti yoo nama qabde. Leenca bira ammoo wanni akkanaan jiru. Dhagaa jedheen hawaasa kiyya, isin yayyii taan, isin hoolaa taanaan Ixaaliyaa yayyii isinitti taate jedheen. Hadha kalaam sadiq sidq. Isin hoolaa taanaan Ixaaliyaa yayyii taate jedheen. Osoo isin yayyii illee taatanii Ixaaliyaan illee yayyiidha, yayyiin qixa wal nyaatti jechuudha. Yookaan yayyii irra humna qabduttu irra aana jechuudha. Hadha huwa istiraatiijii. Ummatoonni huquuqa baratan, istiraatiijii lolaa baratan, akkaataa itti jiraatan baratan, mirga ofirraa deebisan Iraan hin jala baradha. Iraan hin jala baradha. Yaqra'uuna taarik. Salmaan al-Faarisiin isaan keessaa bahee bar. Salmaan al-Faarisi radiyallahu anhu ardaa isa awwala istiraatiijii lola mishiggii nabii keenya barsiise sallallahu alayhi wasallam fi gazwati Kandaq yoo gazwati Ahzaab fil Madiinati al-Munawwara akka mishiggiitti qotan eenyu barsiise? Rasuula keenyatti eenyutti hime dhaqee? Huwa Salmaan al-Faarisi ka guyyaa san nama gabaabaan nama 10,000 ofirraa deebisan zamana laafintii keessatti. Idh jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaagatil absaar wa balagatil quluubul hanaajir wa tadhunnuuna billaahi dhunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wa zulziluu silsaal. Osoo shorbaa nyaatu mokkorame ka jedhu kanaa miti. Salmaan al-Farisi huwa ja'a min al-Iran allati taqul lahu majuusa maali. Ani bar gaafii qaba. Gaaffii qaba. Yoo isii abaaruu taate, yoo isii lafarraa balleessuu taate, yoo isii mushrikaa kuffaara maali jette? Dhaabadhu, ulamaa Su'uudii maaliif hajjii fidanii najiseessan Kaaba? Eega yoo isiin mushrika taate. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Ji'a jaha teetti Iiraan. Ji'a jaha achi teetti. Eega mushrika taate harama mushrika seenuun hin baqqa'u shari'a irratti. Qur'aana suuratu Toobaa qarai. Limmaadhaa limmaadhaa ulamaani hayyame achi seenuu? Kun istiraatiijii laallamuu qabu. Namaan shawwaduu miti. Ilmi namaa jiraachuu qaba dhugaan seeraan. Wayitaan akkanatti dubbadhu baay'een isaanii amma cinqamee maalii ta'e, rizqii nutti cufe, qaallichatti hin tune. Sitti cufuu miti, kokketti si haa rakkattu. Wanni na keessa hin jiru, ana hallaluu qofa, dhugaa jirtu qofa. Tahliil tahliil tahliila ana hallalu kana ammoo aaqilli na caalu, aalimni na caalu, ani wayi aalima ta'ee miti, du'aata xixiqqoodha. Gugurdaan wallaahi wallaahi tahliila ana hallalu kana hallala. Ulamaani gugurdaan shukureen asirraa ammoo sadaqaa nyaattu iyyitu mala qiimaa lahaa indaha rabbi birattuu qiimaan qabdu nama dhiisi. Masjiidi keessa yaa rabbii kennaa maali kun? Laa, kun laa. Istiraatiijii nabiin keenya ittiin deeme, sahaabaan rasuulaa ittiin deeme baradhu. Abaarsumaan ogaalaaf tooba ofirra geettee cinqaa nutti hin buusin. Hallil haakadaa zayya rijaal gadi taa'e hallale. Qabi wallaa ta'i maali kun? Hin dalagamu. Kun hin dalagamu. Isin ammoo hawaasni achi keessa teettan aamiin aamiin, du'aayin gariin isinitti deebiti, hin kadhatina. Kanaafuu rabbi isin laamsheesse hedduu keessan. Du'aayii isiniin hin malle hin kadhatina. Du'aayin gariin isinitti achi deebiti. Haqaan ala yoo kadhattan, nama isin hin miidhin, nama waan keessan hin tuqin, nama qur'aana kitaaba keessan hin tuqin, qur'aana keessan hin tuqin, akkanumaan ol kaatanii abaartanii yoo jettan abaarsi sun isinitti deebi'a. Osoo abaarsi sun isinitti hin deebi'in akkanatti laamshoytanii hin jiraanii fi tayfii keessatti dhukkeen nurraan kaatu. Aamiin jechuun dura yoo sodaattillee harka maradhu taa'i. Du'aayin tun garam deemti garam misila jarri sun maal narraa balleessite jedhi malee sheeynummaan du'aayii kadhatte farqa ol baafte aamiin hin jedhin. Rari harka kee gadachi. Qabi yoo jedhe rabbi sitti garagalchee si qabuttu mala, seeraan ala hin deemin. Du'aayii bira taa'i hallali matamman kee. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana hin jenne rabbi? Tadbiir. Tadbiir. Du'aayima kadhataniif miidiyaa fi masjidaa fi alatti illee aamiin hin jedhinaa namatti. Ebaluun qabi, Yahudaayyuu qabi. Limaadaa qabamti jedhu tun jechuu qabdaati. Nu miitee. Nu miitee maaltu si akkasitti si tolchuu si dhoogge? Si siin jedhaa bar rabbi. Ati ummata nabi Muhammadii miti, ummata ashraf alkalqiitii miti. Limaadaa hakka jarri si miitu ati teettee dhalchita siin jedha rabbi. Si gaafataa bar. Wa'iddu lahum mastata'atum min quwwa hin jedhu. Wa min ribaaxil kayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa adu osoo ati dhalchitu jarri istiraatiijiin aykeetti. Limaada amma eege jarri aykeetti ammoo yaa rabbi qabi hin qabamtu. Takkaa jara qabamtu argitee sima qabamaa jira. Du'aa akkanaa aamin jedhaan olina. Hallalee jira bira taa'een kulli isii. Kana waan ta'eef jabaadha. Abu Mus'ab Oromoodha. Oromoo minni. Abu Mus'ab Oromoodha. Oromoon inni. Araba warri Araba jirtan waan jettanii yoo cinqamtanii jettan birrii qabdanii waan wayiin bittan waraana Itiyoophiyaatii kennaa jedhaani birrii kana xaayiraa kana meeshota adda addaa kana wala Ameerikaa miti nam tokko isin hin tuqu. Anin beeka shuur iska shuur shuur iska shuur shuur iska shuur akkana soo taate wallaahi arab akkanatti hin dhumattu yoo ammoo biyya teennaaf hin jechu ani waan baay'ee arge istiraatiijii ummata kanaa kana waan ta'eef kun amma nageenya labsuudha tahiyya askariya wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu tahliil askarii wal istiraatiijii walitti dachaanaa ammaachi baga iida geettanii Eidul Mubarak Shawwaaliin illee itti aansa masjiidan unsina ها هو أبو مصعب من إثيوبيا إلى اللقاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.